yo ya harka fune kam jirto ka bajamto ta dawatto ta kenya kam bakke garagara te sani OBN sagale ummata dawatta jirtan kun daddararo da daddararon kenya marsalam mafa torban afrafa tokojede e galuf dem dorgommi kenya rantana ta kajenne kanjol kamnun wal dorgommi kenna addati yen wal dorgommi kenna addaran jalqamna abboti murti kenna addas no giddo targamani jiro dufani jiro bagana galuftani sinin jennera kallati duman kan hisindabar sinu gara wal dorgommi kenna addati dorgomtonni qoppa aniti jiro yero san dufani dandeti sani tatum malan nutti mulisan ragenye jira filannon kesan daddararo taw haga dumatti obeni dawadda jenna سينو افتن افتن درب لا درب سلاوا في درب ما لينا ما دبر سمي افتنو ابري ربك تلا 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 ابري دو نور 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 ارا اما سيبي تاما ஆசை ஆசை ஏ ஒஜிம்பதல மாஞ்சிரு ஆதோ ஏ ஆர்மி கோ ஃபானஞ்சிராடா ஆர்மி காரி தக்கோ கவா ஆது மஷன குஃபா மிதி ஒல்லப் பெஜா தவான் சஜாய் ஐ ஏ انس كنو اوجيب كاسنو جدا اوجوم ناس فامر گت اوجدا چور عربی ترا اسے اسے ال تو کدی فو ارمی دا ایل ارمی کو او گفتی کو اے کروس اے لكي لكي كافي بكرن اوجتاري قرشي غنوان بين قرشي وجدين تري دافي كنت فدار ميكو تولي تولي جفتي كو هذا بيان قوسن متري اسي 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 امن تبر امن تبر امن سي بازا اي تل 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 امبرينغا امبرينا باكو ما ميلتا انا تل تل ابالتي التوك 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 لو تري توك انا هلتا اي حضرتا التوك انا لالي مين اي دوا توك سدي تورب جا سدي سدي ايه سدي مو سديتي سدي يس اتوك سدي يس دروك انا جالتاي يس كان بودي هذا كوجين كو فوقي وداكس وداكس شو شو ما فطرت ارمي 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 ماكينه شوف ارمي شوف ஹர்மி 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 ஹலோகோ நகராபதி ஹர்மேகோ ஹர்மே கனாப் சுவாமே ஹர்மே துவாம சுவாமே ஹர்மே நாண்டு பத்து சிபந்துவா ஹர்மே ஹர்மேகோ ويعرفين هذا الموتان هرانا كاتانا هرمي ويعرفين هذا الموتان هرمي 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 هرمي
واقعي بيا كمجنن واقعي بيا كمجنن واقعي بيا كمسكرنا كرنا بيا كي كرنا بيا كي انا كنت اشتغل هل تريد ان تكون مالي أبالو تري نغارا بغا نغان نفت بغا نغان ود دلينا كم بريد بريد غاريد وانتي اتي اگر سي سوفيالتي غاريد اكاتيكستي تيغاريتي امبرشان جلالم هم نغودا كقبدو بدلي رت اگر ريجر وانتي نو تگرسيس تي وان غودا دا امس ون نغاري تيكستي غاري قبتي رفتي غرو امبرشان امبرشاني سرت براي امي هادا كنو اوكو تيكو غرانا مبوري جابيكتا هاتي واهوندا وان هادا غاف كو نمني غران انتو قم ننجرو لبين انتو قم ننجرو سو اكاميتين ابسا ماي داني ابسا جيچو تاكاميتين ابسا جمارتي تسو جيرتو مو جيچو نجراني إسا سنة سرت براي كندومي كونفليكتين سرت جباتي بجنينجي غاري دانقاتي زين وانت جدوت توم مجرا زين مالتو كان جيرو سنة كستي يكو خانديمو أنما ديالوغين كابو وانتكي ديالوغين كابو وانسين جيرو دراما سنة هي درايفين فورس وانت جيرو جيرا وانت وانت غرفول رات فولي ديمو إسا سنة توكو توكرت توكو توكرت آني كان نفو إسا نغرر أسومت أمتتما وان جتنات فقاتا وان سرت برچاتي برايتو إسا كي إساقا كان جدو سود متاكي ساتي فتاتي وان رفتي نتن فقاتو وان غاري فدي رفتي غرو بلچنا بلچنا توك لما فا كاركتر اندرساندين كي غاري دا وان كاركتري كي هوبچو داف نمفكي كي هوبچو داف مال مال وان تيال تي غاري دا غرو أما زلالة مهما كان بيتشاد أي يونجدو أمس نالا قديبو أمس هم لكي نبيك سرد وان أجايبا كان أجعل كابتي رفودان دي ساتوري something screen acting تي أكا stage acting تي سغلين كي هم لكاباتي voice projection كي سرد باي هنگر سغلي screen acting gaftaw mike in sibuke jira isuma sasofta gaf stage acting taw mo chanele humni sagaleke tille namota galmake sejiran hundaf akasritti agamutti bawo qabda kunkur sirakise jira kunkun mali fi dialogue ch improvisation ni wanta if akbar badde ti kambar badde ke sagatte kambar badde mo amu makansiru fetti dabalte wan demu wan inqwa tamne kanaf سجلكي كان باس نيفيتشو ديبسي ديما ارتكوليشن وجيني والقبته
سرت وانت تجت هنا قام واسو ما كيست دربتاتو ترت سرت نوت نبوكيت جتوني توكون توكونسا نوت دغامان تور ان نكوني ركنا جنرالي غرو غافلال لال تشغارين قبا قبا كانو اي زلالم زلالم بدلتي بيك نوفي زلالم هره استوديو بينتي ارجينمو انا باي غراغر ما غدا توجرا اككيته تشول نمني سلاله سمو اسم مثلا اجچو دندا قبطين ارا سي كاسو بربادو توكودا انس حالق اندومينه ولتجيراتي سنما ولقبتيمو قبيه كيله توقون دندا اچو داما جل قبين كي غاري تور وان هارا قبتي دفته غاري دا غرو اسم مثلا غدسو قبده تورتياتي اچما ولتجيرتي قبيه مقبتي دفته كنا غدسو دندو قبده تورتي اكميت نموتي اما كرادا جتي فدتي تكن كرادا سن كانافو نمتو قبتي كيسيمتي كونو مرغتش دفته بتاتش دفته نموتا كرارا ددربن حال ادته انجچود تا كاركتري يو كان نمفكين توكو يونيكنسي قباچو قبا كانجدمو چاليستي وان كوبي اسيتي ترق دف قفا سونتاني كوبي قلقليسو سنه قفا سونتاني كوبي سنه قلقليسو فغلي كوبي قلقليسو را سريت ارگچو عمل ادته قباچو قبدتچو في فيگدي تاكا غربتا مرگت فيگدي نموت دربن اوفيت وامتي امن سيستي جچوتا توكو توكو حال سنين اچرت فيتو دندو قبدتورت كامبران ان گودانچو دوگوگوري گودان اتي هوجتي هنلال تنتي فكاتا مي يرو ددران رو دربو لالو قبد يو تقاته پوينتي توكو كيسا فدتين دبرتو اكبرنم ساتچو يو خايو كيسنت ولتجي كانيچون باقا سن دوكوتا دار اتي نو ارگان جورتو درول اوف فورز وول وانت جدم جير سيگاله سيره سنه چبسيته چوداتي دفته سين گدي بوت كوني ماتو جرا سين داب مناتو جرا چودا الا كان سراره كان دربون دندي سوگدي اكاتان تي دربم اكاتان سينرين تي جارم جرا سوني حاله ادتين تي فيدمون ندندا مگرو كوني هانگ پروسينيم ستيج تي چودا ستيج روغ افريدان هوجه تمرتي اكبر بادني اسين گدي اوتالني بو ندندا سيره سنه چب چابسيته كانمو كومنتي رت كين ماتور اسود اگيسيت تتي اي سي فيدو دندا اتوري كانا اچ ان يادا هيدو ستي كينو انقبو كانا ففيسين سي فاكينو غرو انا افغدنت بوتيجرت اني سيادا دنقبو زلالم بدلي سنن قوفا يادچو بربادا ثانك يو dawoto ta kenya ga wal dorgomin kenada kesatu dorgoman kenada zalalam mirisa tatu madawof kanudan kenna adda qabu fi dendeeti sanutti agarsise abboti murti kenya sya da kanani fi juru dorgoma zalalam amilena khanaf mere debati kana qofa mitiga dorgomin kenna adda akuma maqasa if kanu ga vata tatu madawof kanu ga vata bona fi ufata gatani of kannani tatum ma daf sirriti wa agar sisu ga fatawan tef dorgomtoni kenna adda kenya gamanuman ogumman sani ogumma lelifamu ogumma daade ifamu fi kan jajjabe ifamu qabo akate abboti murti kenya kana fi kan bekum sakabani san jajjabe sa jiru dorgoman kenna adda tianummo biniam getacho kenna adda sa qabate kan isinif dufuta biniam getacho hamilen garwal tajitna simada رافضنا رافضو رافضنا رافضو تعال نديت دواي مبركانا هاتينو فرارمي
أتلو فرارمي مالو يا واقعنا نو فرارمي ولي ولا ولا علي أنا مراتي سموكوتي لا تقامي مالياني مراني ولي ولا ولا علي كان جماف جماسي ولين جتشوتات برنا برس إني دور والين بولا وتواتيركو معلومي والجالدة والفتنة ديرو برادو غامبد ايه برادو غامبد المتبانودي مالو والجالدة والفتنة كود مالو والفتنة والفتنة اي مالو اس ديبيا اتزيا انقفا اتزيا قدسو ارمجل بيفتي باسي أرمينجل بيفتي بوس أرمينجل بيفتي بوس أما شريد بسو أرمي تكادنده تكادين لك ودادين والجبتو والسكالو مالي ما والنياتو كانت النالجة يابوني كيني كاني كيف تكون تنا شابي مري مانة إيلي نابي دبلاوانكو وبلوتا كون بيلي أم بيلا سيمكو ماما وجن تيجو أديكو ماما وجن تيجا غرغر ففچاني أورومو نابي دبلاوانكو كون جمتابي نتمي كون مافتي لاتا اتشوما والنياتي سونا كي كالي افي مالفا والنياتو ورموس لاتوكو ديني كيسا توكيتا Ha ha ha.
من كولفا ستنا بيكا سنا بيكا من كولفا انا وانتي سموكو ناتوكي وانا برامتي ايه انت تو كير بينيا بغنى غان نفط بغنى غان نفط كنا سينجر بونتو سونا كم جرتي مو ارغر درار رو تيار جيتي بود غافي جلالاكي ديويس تمو اكمي انديه سرقوا ماشي تيشي ماكو ماشي تي غرو ايشير انا كقراتي ولت ديبني ولت ديبني بروم سكيس ان الرفادينكا ان الرفاد ها ان الرفاد غما قبيه كيتين وانتوت لما درتي كاسون برباد توكو تكسي يوكان برتبيات في الدي افتيرت تشيمينا كابا وانغاري كاسو فيالتي ارغانساس غودادا غرومو كونسيستانسي يوكان ولت فوفينس ابو ويتونت مولتا اي ثينك سدا وجو ولقبته يوكان ايماجينيشن يسجنو ولقبته هانقنون مولتا نينجرو جدو جدو دان تكستين كي وكان قبيه نات في دي افته اغرتي جلقبي قباچو قبا جلقبين سن مو رچالت گدچو قبا اندين مو اك تكستي تو كان كبرت بيت مو يار تو كود برسو ترجر كون كون كي سجرو غرو مو جدو جدوت يار فرماتاون فكاتو في داد ات دبلتا كون كون سراو قبا مو كون سراو اوريدي داينامكس يغاري قبا تايچو جلقبي قبا گدنا قبا دوما قبا يچو كنارت سريت تيادي مرساتانو تندا برتتاناني كونيچ مينكيتي كامبرا كاركترايزيشني كيرت حاسه عمر باد سغلي وجول قبتي سغلي نكميت قلت جيرت قبيي سنه كميت دبرسو دندا كنجدو سن اكچ مينات يترجنجرا كامبرا كاركتري كيفي سيمبولايزيشني جدو كنجرو يشن رجالت ابشيت گوچو برباد قبيينكو كرا كمين برچوما كنوجين ولت فيدو دندا كميت ولين تبچو دندا نفكيك يافي بروبرتي كن كمتن فيدمو دندا كمتن سيمبولايز گوچو دندا كنجدو سررت چيمنا گودن سررت ترگي وني سيراو قبو اكون يرگما سينجدي تي يفنو دبو ميركاي سينگلتا ميركاي سينبات فاتومانمو ميرسان كيسات ترود يرول تجي سينتو يرغول تجي سينت بودا هارغنسكون هارغنسون سي هارغنسون كي مولچو دنداي غرو اسا درو دوتي يرو دوما ستيجي غلط هارغنسو سن يرو دوفت ها مافكي كي كيس ترو دنداو كنرت تانقنتو جرا غلطو ميريو نكيه يا دبراسي فا دبل بينا عمرين كي ميك امورينكو كرا سديت كرا سديت برنا يچودا اوفيف بريسيتي مو ينسي بريسي اوما فن بريسا اوما بريسيتي ميتي جود وان غاري قبتي دفتي وانتيناني يادسي كنو بربادو والتينسا اتيفي والتجي كان قدوجر اكم توري كان جدو يسرت يارتو كتو كزيلاچو بربادا يچودا بلوكينجين كيو كان مو ادم سياتي والتجي رغوتو غاريدا سبيشالي غافا درجل قبدو وانتكون سيمبوليدا سيمبولي يچون تيكستياتما وكان مو يادا تمنو تاساجر تكون هوندا كان هيداتي قبودا جكي سجرا يچودا چتين اكنو غلت يچودا سو بلوكينجينات اكست
قاف سينتو سمر ستي قوتي سون باية جمع أناف أناف باية غارين وانتون نتكا جلبي بدان ديمتي قوتي سونيس بيكوز نمفكي وكي وجنين والتي نتكبا نما كمراتاتي متياتي ها؟ سو إسوان تأي فكبر بادة تاتا فريدامي كبدا أور بادة جستيا سودان ديسا أور بادة ديمي آسودان ديسا أور بادة جدبا فجولان ديسا سو ريزينابلي داي چودا سببا وادا سو إنس وانغاري دا غارو غارو هو توكو توكو وانتا كستس ديم سيسو چومت تدابدا تركو ميلر كي وجنين تركام فچو ديدا إساسانا غرفو الرا سريج أني وانا قد انجال ديكيسا walitti dhufeen acting irra darbe gara qophiitti gaafa dhufnu qabxii lama jira composition fi picturization wanti jedhamu harmanii isin gidduu jiru akkaataa kamiin fakkii itti laatte fakkii namni tokko ilaalee waa irraa hubachuu danda'u dubbachuu danda'u siifi nam fakkii tapha keetifi barcuma kana jidduu kan jiru jechuudha inni sun composition guddaa picturization guddaa qabattee dhufte galatoomii garuu dynamics sagalee keerratti sirritti akka hojjettuun barbaada jabaadhu biniyam ana surprise na godhee jira dhugaa ficheerratti hin beekta hammam akkasii wajjin dhamaa ture miti fitseen takka'an takka muleen jechuudha baayyee si wajjin dhamaa ture maal sirraa dhabne sagalee fi miira sirraa dhabne har'ammoo biiniyaam nama biraa taatee natti dhuftee jechuudha yaadi isaan siif kennan akka jirutti ta'ee anaaf jijjiirama guddaa waliin akka dhufteetti natti mul'ate kanaafuu galatoomii akkasumaan itti fufuu qabda jabaadhu. Gaaddisee har'a guyyaan arrabsoon jalqaba jennee warri keenya gaaneerumta jedhanii murteessanii marga fuudhanii biqila ilaalanii neerumta naan jedhanii har'a arrabsoo keenya jalqabna gaati maal jetta? Har'a eerumnoo muka abbaa keenyaati maal goona irratti ittoo mana tafuuf jirra? Eeyyee muka abbaa keenyaati garuu seenuman sirba durbaa kana dhiisee deemu duwwaa garaana nyaatti malee. Nan soba malee ani iyyuu utuu neerumee immoo xinnoo natti tolaa manas. Heerumni gaariidha. Asheenni bareenni hin darbadani. Hin darba asheenni bareenni ijoollummaatti jedhani. Haati koomoo maallaan jetti beektaa? Koomeen kee diimatee cululuqeeraatti koomeen koomoo diimate hin cululuqne. Geessee taanaan jette. Heerumni gaariidha siin jalgiitti. Eshi kottu gaarrabsoo jalqabnu waamdeettaa reejiituu fa'a. Waameera. Hunda iyyuu waamdeettaa? Tolee ga. Eebbisee gaaddisee jiituu faaru miti nufu miti arrabsoo keenya arrabsinee har'a guyyaan kudha furii gaafa kudha beekooti har'aa naneeru maali? Taanee kee qoime sagalee dhibbee dhagaa jira natti dhagaa maara sagalee dhibbee. Jiituu inni nufte kan dubbisna jiituun. Kam jirtee? Arrabsoo keenya arrabsi nagaa ijoollee koo. Nooraa. Maalii gaaddisee urgooftuu fideera fideera fideera. Lakki fideera. Urgooftuu foolii afuuraa timti. Fideera furadhaa kunu. Abee jarri keenya koo durii sakana lanfatu. Sakana eeyyee. Foolii afuuraa ti. Midhaa deebiti. Nufuma nakee nufuma.
مالا بينو بدون بلا ورمانا نكباتانو ورمانا صداتو مالكو عمالنا ما تسوس عمالنا ما تسوس عمالنا ما تسوس عمالنا Yeah.
هاي كان كيسن أكا أدات اللالاني أكا غري جولي شبستوتا أسلفاني أكا دورغوماني تلال توقفان واي كيروغرافي أساون دندين كيروغرافي جيتشون وكين بوچ آفي ركوطا كان جاتو سانا واريشيني كان جاتو سينوالين أساون باية ألفات هذا أتو مالي إسين وان سدي قبطاني دياتن وان سدي يوجدو ساقالي شبه سافي تاتو وكين نوي دراما كان جنو وإيم تاتو كان جنو وان سدي قبطاني دياتن أكا آدات وكين مو أكا آدا سرين أكا آدات ada kulkullu sana fiddani uftan ada illubabur serba durba akata kamin tabara namni kanje sana hala ufanna kesan hala rukutta kesan hala qabanna dibbe malu hundu guttani uftani asittimo dorgommi marsalam maffa kayil alamu wan ada mal qabattani yatani bali galanti mal qabattani yatani فكينياف دورغوم توتا أسجران ولين دورغوموف إسين مالك أبتاني تياتاني مرساد كفرات اللبابور سربا دربادا أماس اللبابور سربا اللبابور سربا دربادا كنافو أكا أدات أكا أدات إلالو نندن دامالي أكا دورغوميت وانكنا إلالو نندن دو يادس إسين رات يادس فايسون بربايسا وانتاني سنت سرت انت مراد مي مرسا جر قبارت مايكنا اينو كاناسا يفن كيسا سيدامتي ايي غافسن اكاتيتين ابريشيشن غوني باي سدين كسي فني اكا ادات اكا دورغومات سونتاري اكا غري ادات متي كان لالي غره مرسا لمفات سندبرسني سو غاف مرسا لمفات دفتن حاله كمي ولا غره ولي جني وادا ولي غلي سربا غودي نبراتين متي يتشون إني مالتي مالك ستكو والقابط بيتا أتشمتي إلوبابور سنة كيسات سربا دوربا سنة كيسات حالة كمين دوربي تكننا شين هير مفكاتو حالة كمين أكاشين أرب سو مال مال تفايا دمتو دا غرو كان قدين برا حرارجي جمع بالي مال مال كان اسم موتانو باندي وكان موتانو موزيكا وجين حالة كانان وجيتو حقا ينقبن هم بيكسا يتشونا سو حالة كنان إسن ماليف كانت الجنة يا ما دبتش ولا فانس نركض أكون ما ببيجوا هذا هو تجارو ويا سنة مرسال ما فرت نرفتان سرب قلنا براك أبد عادي كوتا يوم تاني أما مرسال الكباسن رتى أما حالة كنان وان رفتان في عادة كيسن سني كباجنة يوتو تكتي عادة وما سن تين كدين كان جرا مرسال ما فرت سن دبرسني وان تيف أما مايو حالو مكان أنا مو جرا مرسال رتى يوم بايو الفاتة تعيشوا ani si ada brankabu yankiya kanumada garu ada ke san safu ke san duda ke san safe fanna ke san qabattani wan uftanif kabaje guddanu bra qabdu galato mai qarra gari وتو تخينيا غاول دورغومين ددرارو مرسا لما فان توربي افرفانا كوماتيو فيتجرا
dorgommi hangamati gegesatu re ngosotu dorgommi lama dabarsine tijir kesatu dorgommi shubbisa ada garen shubbisa ada tin dorgoman dendeti sani nutte agarsani golo oromia guturan unane suran shashambanu godani tur me hamile dorgomto te gare shubbisa ada tifa boti murti ken shubbisa ada tifa lamile nuwana daawatoni kenyas baka gara gara te sani kanu daawacha jirtan yero ke sanu latani daddararo filanno ke sawango dattanif galato ma janna akkasuma ammo isinille hirma toni kenya galato ma janna kana male ammo bandin gachana policy oromias dufani jiru yeroti warri welisan welu da war morkatan waltaji sadanu irra walti dufu dan jettuda yero sanfana yero gari dabarsanida abboti murti kenya bagana gan duftan janna adam akkami me ol manke torbe isa darbe fi torbe isa kana gafa ol madal tistelal tumo wana kameda ol manke nan baiga dawat man de bala jira guyemu guyanu moto onte de de bala wahed jira turtigar turje chod amammo amma son onto nakasi be baredun heddu te jiru calatu metti fufa de mu jechu arammo dorgommi marsala amma fakanan kaysatu ammantan dorgommi tiane ge gefa mukanan dorgomto te chichimofi sirbota babaredo akangara na marasu qabattani duftanna fakata fula gete ragize lalu me serra wanu tutti coso meneger ega akuma beka mu marsala amma fa erga egalle bubulle jira atauti kan marsato kofara wanti amajru garida gar fulurati simo ga garin ta janne abdin qabna gele toma jen anis o naguma fayahiti ala manisa namni untuna ga ga akamol manke gari parida anis namni bayen kan sibe kwa damilki dani me yero le maqofame hadamilki sagaleda kanijan silallan onnin dikifatu kangaran si annan fayan ukufatu akkamada fula oksanin okatu hunjala lamale wadibe fakatu hat milki malkabutu safu male korumbeitu jada hamile ninjiru hamile sagale wal fakata bayena narga dugaru bachu sagale akaka nani sin garu in agenye chu nandanda nga masagale addata yqabda jawadu tifufi henna akawal do tole ga dawotto tekenye woldorgommi kenye dedraru akumatti fufti gira woldorgommi nitti ane diatu woldorgommi sagale ti bandin kenya gachanni policy oromia qopi sani tumrani ti giru dorgomto ta sagale amile nu simadda dedraru da wada Jabana walla kamoji marome koi amagale kiya
shagar kubato nuktai jalal kena tijime koya bortu kana koshito shito naturgai dole kaya dame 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 ya dame sonteka atobek takaya dame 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 wangara gorcha dole kaya dame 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 ya dame sonteka atobek takaya dame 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 wangara gorcha ra gorcha ra gorcha ra gorcha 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 so Magalekia maloya goricha jalala hiri bandave magale sumana dabula nagamte sumana dabula nayame walfuda negala garanko nadide sumania dabula garanko nadide sumania dabula magalekia maloya goricha jalala hiri bandave magale sumana dabula nagamte sumana dabula nayame walfuda negala Fetu hararke magale fetu arsi si wanti kala bareda balena kasi fetu kana ma magale fetu galgala wanti tabana na tavuri wanti jalala mali mallisa magale mali mallisa alkani guya magale wana bochisa mena hamadu magale marma ke jala yona tifure magale wanti jalala yona tifure magale wanti jalala Sintayo. Oh. Baye gara to mi muzika nutu dabsis. Malefi. DC yo kan performance na tugote. Kupsa da wantef. Baye sin dabsis na neti. Wangarida. Fakina fi kale saras wan asindura desa tortera yolalu. Unton baye en foiste luftajira. Harki chala cimena ke tunat mulate. Akata woltajiti kamatora yagale. وفي تمام ثم اتموت اسيرت ولتجرت ديس فرلقواته باي چمنا گودا دكو جبار سنجو جمبارواد كمبرا تيكو اسندرس واي تو انا سغله كنا سيتيمنتو تو انا سغله يوجنو باي اسونتان وان تيكو سيركا تو اچو دندس سيركا بات وان تيكو تو كونجرا ان مال راكا يتا ياري تيكو اكاتا فورانا فدات فدانا كيتيت بريزينغ afura ke kusata yofu ratekan kusata yon demini jechota ke yokan motu ornamenti wan atit fedum san sijalajiku isaratti ofegano adada godi haga dandamet afura rat sirto jet breathing exercise karabratin ana kester kakhnat baye natti tolera wangarda jabadu wonmo sigorsu drat أكم سربا أركان سربوت أسيجديد يا تيا كن دفن سيغورسا فلانو سرباكه كسالو كيفانا ديمو سربوت أكرغارا شاكلي جاوا سنجاچون بربادا چارغارا كاتو سنتاي امبيسيسا باي مشاكلا تورت ايه شاكلي ايه چيمتو تورت درس چيمتو دا دوغادا باين گمبدي اكستين ديبتي دفوكي baye garida sagale ajaiba qabda duga sagalen ke wan namaku tokore inqabu baye mi daga
garu tikko akuma adam si kase tikko bakka sagale ol ba usanatti ofe gachu qabda sodade yunture gafa tol bazu tikko sagalin ke bayo ol khawante fi sodade yunture debi undande sujere garu sumayu debi teta garida garu kana jettunga gara fulduratimo sirritti wan kana rajalu objette akati duftu abdin qaba jaba anis tole sintayo radebe baganagan fte akatati nu dsite wan bareda kana kesa kan dinqisise ofargachu ketida sagale mata kanke akata sagale situ adem samata kanke argachu keti kun wan gutta muziki sakam nyu kan argachu barbadu kana wa e sagale keti stari sagale nke giddu galesa sagale shamra giddu galesa tanke safakena sagale gadibu asta bachulandesa olbate sirti tabachulandesa jechuna kun makka qararatti argama kanafu sagale qararadan argamne qabda jechuna kanan tifaya damu kan abate quality nke wa gudda da wa garida akatati ornament goto akatati bare chiftu garida garumo sagale gadibu sirti gadibu ratti sirti irajachu sagale isa olbos sirti tuqo si barbachsa dangan sagale nke ballada sirti tuqu dande sawante kanafu filanno ke ba ifatte jabatte no jettayote ulistu cimtu taw dande kana qabaddu cimi wojeddu waaye muzika bari of barsi sirti majori mani minori mani skeli malini wonte jeddu hunda debite duftayote dimota kana hoji manatti qabaddu barte dufu qabta skeli malini skeli kam kaysano jechanjira bandi wali mojettumo majori filachunjira miti majori jiran hunda sane adda basti afa muzika beta tanan raful duratti nam sin dendawsi jabad ojad
akara sagale ke tiranka sagale bareeda te wekapto sagale gurre na makisa siriti litu danda ojachura kana qabachu wa gudda da dugar bachura akara sirbitus garida bareed na bandi waldi far tugaru no shiru kutta ke sagalu da kutta sa ehe gudaf sirakisa tore ha kun shakala qaburra male wan biramte ha so charra kana siriti siriti argatter tana waan fidduu danda'udha. Kanaafuu kun waanuma jirudha jechuudha. Ornaamentii ati keessatti fayyadamtu ornaamentii kan aadama qulqulluu sana bareeda. Artikulee akkaatti gootus gaariidha. Hamma ta'e wayii shaakala dhabuurra yeroo shaakala dhabuurra kan inni ka'e xinnoo ishee rukuttaan si rakkisaa ture. Jiguunis ni jiraachii keessa. Fakkeenyaaf baay'ee kiloolessitu sagaleen kee hin jijjiga. Kun akkas ta'uu hin qabu. Sirriitti to'achuu qabda sagalee kee jechuudha. Daangaan sagalee bal'aa qabda. Hin beekamaadha. Reenjii ala. Fakkeenyaaf bakkee isaan ittiin taphatan jira miti. Bakkeen isaan ittiin taphatanii bakkee isaan ittiin taphattu bakka tokkotti ni beekama jechuudha. Isaanis walii galanitti bakka tokkotti taphatu. Atis isaanuma keessa makamtee taphachuudha malee bakka barbaaddeetti dhannaan isaanis hin rakkiftaa atis hin rakkattaa jechuudha. Kanaafuu dhimmi kun gara fuulduratti wanti sirreeffamu qabudha. Jabaadhu cimiitu hojjadhu. Abdurrahman, ani jalqaba cimina keerraa ka'a. Akkaataman sirbiyatitti vaayireeshinii garaagaraa qabu filattee dhufuun kee baay'ee gaariidha. Sagalee kee faana. Waan deemus filattee dhufuuni kuni cimina kee isa guddaadha. Haalli agarsiisa immoo waltajjii keetis akkaataan itti parfoomu gootuu fi itti agarsiisuu yaalte ani akka cimina guddaatiin si ilaala. Waan kana asiin durallee na yaadadha waltajjii shaashamannee irratti wantoota si kaasa wantoota fooyya'u qaban fakkeenyaaf akka Mukhtaaris ta'uu baatu karviiwwan jiran isa san sirriitti qo'achuu akka qabdudha. Bakka karvii inni jedhu san. Yoo dandeesse jechuudha. Yoo dandeettamu keetiin miidhagsiteen hojjechuun sirraa eegama jechuu barbaadeeti. Pichi yookaan immootu sagalee irra ejjatu yookaan immootu sirba san keessatti irra ejjatamu fakkeenyaaf loongotoonni fayyadamaa turte waan ta'eef yeroo tokko tokko maal dhaabeeta ni hanqifta jechuudha. Maayikirootoon waan ta'an tokko egzaakt irra ni jettu iskeelicha san keessatti yookaan immoo guurralee san keessatti jechuudha. Wantoonni kun fooyya'u waan qabaniidha. Artikuleeshinii keessatti mootu yookaan immoo qulqullina sagaleessa jechoota isa yoo jennu keessattu meelodii isaa dhumaa kana keessatti xiqqoo sagalee jechoota ni dhodhokatu. Akkaataa fayyadama keetii haa ta'u ni dhokatu jechuudha. Kana kanarratti yoo cimtee hojjette gaariidha akkasiin jedhuun kaasuu barbaada. Ana bira yaadni jiru kanuma carraa gaarii akka ta'u seenaa hawa. Abdurrahman, sagalee gaarii qabdaa. Sagalee miidhagaa muuziqaa hojjechuu dandeessa. Dhiyeessiin keessa baay'ee bareedaadha. Haa ta'uuti garuu akka hanqinaatti waan si kaasu waan isaan siin kaasiin darban keessaa tokko bakka galtu yaadachaa hin turre. Dogoggoroo haa ta'u shaakala hin beekne garuu erga isaan galanii booddee bakka sana akka galuu qabdu yaadatteetu galaa turte. Isaan seeganii si waliin hojjechaa turanii kun dogoggoroonni akkasii uumamuu hin qaban. Maaliif sirriitti qo'atameennaan sirriitti hojjetameennaan wanti amma kanaa dogoggora amma kanaa dhufuu hin qabu. Kan biraan jechoota si kaaseera Adam jechoota ati tuqaa turtee walaloo achi keessa jiru sirriitti dhaga'amaan ture. Dhaga'amuu qaba.
سريت لغوك أبنا إنيو أتيو لغوك أبدا كافا شاكلتو سريت لغوك أبدا كان سنانا لا دوغور وماما توري جدوتي جاتشو ما سنايو ميس غوتو وماما توري وانا كسيس ومامو هنكابو غرف لراتي غافو جتو سريت رتتي يفتوك أبدا الرج عالايو يدلو موزيكا سنا وللو وان را فتامون قبني وان برا فامون قبني لا كان رت سريتو جدو كان سنانا لا وان غاريو جتشون دانديسا جبا جرى غاري
gogote Yesuma sente one diahute Jalalamo hame arra Arka hijato kalbi sindaute Walbaraso homaka ena himte Bare tune tuna yola koine Ala bontam bifalalte kubne Ate fakite ijanandoine Har kasif kele halango do dufte na namatu kuntu tana afte na dungatu sif kakafu ko halal de gatu mote silabi ena timbotu ya tarabinu man badase amala halake na rase Adam. Aye. Bagana ganufte. Bagana ganne. Garin. Baredada Azaw tigaru tiko marsal lama farra ana tiko ganati wejra garu sagale bareda qabda halun sagale keti baye midagada garu fanni ke sim bareda sitini mininafo filannon welu keti baye garida jalladira wan amma jollen qabatani fajranira wan tiko addate fiddelu funke garida atauti wanta akka dogogorati arga ture toko danga atike setto jocha turte baye wanna marakisu inturre siritratto jochu hindandesa garu kaumsa yedalo sana yero jalqaba turte siritti tuqan turre sunimo dirqamada barechu fi fille yotuqte ani nutti midage kan gaudan de nyu sirriti sanaratti of egganno taasisi kambrani dynamics sagale sanagafa olbo ugafa gadbu sirriti ratto jetamu qaba kanajechun akuma masi kase gafa gadbu sirriti tuqte bakay dalosa sana tuqte jalqabu qabda gafa olbatu sirriti gafa olbatu ammate egari ture wam mimmidaksu dandau sagale ke akasti rufet oson tane mi aksite oso gafa bastu akasti fayadamte garida kambrani gafa afuro fudatto yedalo tokko jette kate walalo jal qaba jette kate gara lamafati rojeto giddu tafuro fudatcha turte garu kantau qabu yero bokonna qabdu sanatti afuro sirritti fudatte ittifufu qabda giddu bokonna ngalun qabu bokonna nin barbaachisne jecha ni warren kanaratti sirriti hojjedhu gaariidha gara fulduraatti nojjetta jedhee yaada dabalataammo riyyoota kiyyarraa fudhadhu ani cimina keessarraa kaa'e akkaataa ati waltajjiitti itti dhuftee itti sochootu walitti dhufeenya daawwataa yookaan odeensii kee faana gootu gaariidha wantoonni baay'eensi ka'ani jiran wantoota baay'eensi ka'an isem awonne an sika sudan daw ya fedu sirbi ali sabit goni to ko sagale ba furda bakke noti jala ke set sirt gura che se sirt rajata chorel anama ali sabit ta ye choko dontan akana ma ye dalo san dage fatut atmal gochu qabda iddo san rajatu dan dando qabda cho akretet ke setu sagale isakami isa gubarat rakon gab isa sagale ulana sarat rakon injiru sagale gadana ratti maldu jira bring sound yo hinan qata yechola sirti iran jedum darbe eddo to kotti don garita e mudato jira harka cala mo sagale gadana ratti anqinate natte mudato yechola ubanno yedalo limmo kasme ro tok ubanno yedalo ali isabete te sirbesun tiko akata natitti fodatte fi akata sirbasani rajiru tiko anqinata innatu mudate era cala mo malida rukutan
yookaan tempoon sirba tokkoof maalidha murteessaadha. Ati keessatti akka itti barbaaddeetti akka itti deemtuuf. Achi isaan si qabanne sirriitti deemaa jira. Tempoo isaan keessatti tempoo muuziqaa keessa jiruuf walaloon ati itti deemtu yeroo tokko tokko maal ta'e laag bakka itti gootu jira yeroo tokko tokko. Maalif fokasiin kee gara shubbisaa waan ta'eef qixa sirriidhaan achi keessatti deema qabda. Kun akka qinnaatti na mul'ate akka marsaa lammaffaa kanatti. Garuu akka weellisaa nama kamittuttu nama weellisuu danda'u nama sirriitti hojjechuu danda'u keessattuu sirba aadaa irratti. Kanaafuu jabaadhu. Amma maaltu jira seeta sirbamu akkanaan dura asitti beektu sirriitti kanaan dura sammuu kee keessa jiru isa jaalattu isa nuu dhiyeessiteeti. Kanaafuu koonfartii zoon keetii keessa jirta jechuudha. Kana keessa baateen nu agarsiisu qabda gara fuulduratti ceetaa yoo ta'e. Jabaadhu cimii hojjadhu xarra gaari. Yeroon kun hirmaattotaa fi dorgomtoota dabalatee daawwattoonni keenya kamu yeroo murteessaa irra geenyee jirra kan hawwiin eeggamu yeroon kun yeroo qabxiin dorgomtoota itti ifoomu waan ta'eef qabxii dorgomtootaa kan himu ammaaf dorgomtoota kennaa addaa naatu qabatee dhufe jechuudha. Dorgomtoota kennaa addaatiin dorgoman Zalaalamii fi Biniyaam Hamilee Owwituu naas himan ta'a. Dorgomtoota kennaa addaa. Tole egaa daawwattoota keenya wal dorgommii marsaa lammaffaa torbee afuraffaatiin yerootti qabxii dorgomtoota himnurraa geenyeetti jirra. Dorgomtoonni kennaa addaatiin dorgoman wanni gaggeessaatiin jiru dorgommiidha. Akka kootitti isaan lachuu yoo dabarannatti tola. Garuu immoo dorgommiidha wanni itti jirru kan daawwachaa jirtan daddaraaroodha. Dorgomaan Zalaalam qabxii dorgommii waliigalaa 20,000 keessaa 17,000 fi 600 fi 66 tuqaa 6 argateeti kan jiru. Gizeen akkana jedhu dabreen jenne qabxiin hime malee. Dorgomaan itti aanu immoo Biniyaam Geetaachooti. Biniyaam Geetaachoo 20,000 keessaa cuunfaa waliigalaa 18,000 fi 300 fi 33 tuqaa 3 fideeti kan jiru. Egaa Biniyaamii kan qabxii irraa ol fide Zalaalam immoo xiqqoo jala dhiyaatee jira. Dorgommii marsaa lammaffaa torbee afuraffaa kennaa addaatiin dorgomtoonni dorgoman Zalaalamii fi Biniyaamis darbaniiru. Kana taasisuudhaan ammoo qabxiin ifoomu qabxii warra shubbisa aadaatiin dorgomaa turaniidha. Dorgomtoota shubbisa aadaadhaan dorgomaa turan burqaa beekumsaa sadaffaa, burqaa waacaalee lammaffaa fi sadan dooranii haamileedhaan gara waltajjiitti nuus himadha. Garee shubbisa aadaadhaan dorgomaa turan gareen sadaniyyuu argamaniiti jiru. Haamilee nu kennaafi. Dhugaatti shubbisni aadaa baay'ee akka dadhabbii qabu nutis duratti arginee jirra. Ifaajanii godinaalee garaagaraa irra nu naannessuudhaan dandeettii isaanii nutti agarsiisaa turanii isinis immoo teessanii warri daawwachaa turtan kan jaallattanii yaada akka irratti kennaa jirtanii fi yerootti qabxiin himamu kanammoo hawwii guddaadhaan akka eeggachaa jirtan abdii qabna. Dorgomtoonnis hirmaattoonnis daawwattoonnis jechuudha. Egaa yeroon sun geessee jirti. Garee burqaa beekumsaa sadaffaa moo garee burqaa waacaalee lammaffaa moo sadan dooraniiti laata? Isa jedhu irra geenyee jirra. Qabxiin abbootii murtiin kennan sadan dooraniidhaaf 5,333. Garee burqaa waacaalee lammaffaa walumaa galattan dubbadha. Qabxii waliigalaa 20,000 keessaa 10,000 fidanii jiru. Gareen burqaa waacaalee lammaffaa jechuudha. Garee burqaa beekumsaa sadaffaa immoo hojii gaarii hojjetanii turanii akkuma isin argaa turtanii haa ta'u malee kun dorgommiidha waan ta'eef durattis dhaga'anii jiru achumatti kennaniif abbootiin murtii waan ta'eef qabxii 20,000 keessaa 20,000 fiduudhaan
garen burqa beekum sa sadaffa gara marsa sadaffati hata umale garen burqa waqale fi gare dor sadan dorani dafa ma fi milkofne baga gamaddan isinif milka ira sinimmo tolega dawotto taxenya firi dorgommi do gosoto dorgommi lama dawonetin de genyenyu kanji fate venyu kaninji fatin addabafne torre kanu afu mo dorgommi satu murati dorgommi satu mura firi dorgommi satu muratif dorgomtota sagale dan dorgoman sintayo assalo abdurrahman hasan adam sakariya hamiledan garawal tajitunu simada dorgomtota sadien sagale dorgoman kesa adam sakariya qabti waligala kumadi dama kesa kuma kudala mafi dibato kofi sodomi sadi argate jira abdurrahman hasan qabti waligala kumadi dama kesa kuma kudata kafi dibba sagal argate jira cunfa waligala ti sintayo assalo qabti waligala kumadi dama kesa kuma kuda jaha argate jirti qabti dorgomto tadin himemale enyu fakamil kanimne dorgoman adam zakariya egeta taw danguya rantana gare worre egeta khaysat fuladura khan dorgomta arafimmo egeta dechud sintayo shalo ifemmo dabarte dirti qabti olana fidudani abdurrahman ifimilkovne isan sadenu hamile nagegesa sintayo bage gamati dawato ta kenya kan hanga amati dawatani itibohara itibashannana dandeti dorgomtoni daddararo marsale mafaqaban dinqisifacha akkan walin turtan abdi guddasin raqamna mare daddararon kan torban kana bifa hawata ta eni simbraga hature gara golabati dufejira sponsoroni kenya ammo banki awash loli chips manawfata ada fraol guddagalatonfanna wal dorgommin daddararo bifa midaga fi hawata ten qindesu kaysat daddararo badidebisun OBN fi biron adaf turizmi oromia geolana da khankabu akasmas bandi gachana police oromia gudda galaton fanna waldergommi kenya daddararo marsa lamafa torbe afrafan osuma akka dammati meau dirqamne firadi sudaf janna waldergommi kenya marsa lamafa torbe afrafa kanu mangolabna waltajimi deksudanammo kan isim fana turre anawar ibrahimi fi lidia gabre yesus fi te walin taudani torbanam mode bine dorgomto sabratin kawal agaru taa hangesanatti torban bare da qabada bayes injalna